dhiyaa kana sossobaa maqaa dimokiraasiitiin isaan kanarraa maallaqa fudhatanii jiru. San qofaa miti dimokiraasii afaan injaan qofaa miti karaa ammaas booddee kana 9/11 boota karaa sekuuritiitiin. Ameerikaan dantaan gaanfa Afrikaa irraa qabdu jira. Sunis tasgabbii naannoodhaa yookiin National Security Interest. Sunis irratti dabalamee mootummaan Itoophiyaa kuni garmalee maallaqa guddaa harkata. Akkuma beektanitti muddee bara 2017 mootummaan Ameerikaadhaa siidaan Israa'el Talabiib irraa Jeruusaalemitti haa socho'u ka jiru Daanuu Tiraamp pirezidaant Daanuu Tiraamp dubbatee ture. Yeroo sani wanni gabbee tokko keessaa maali? Biyyoonni UN keessatti mootummaa gamtoomee keessatti waan kana hin deeggarin maalinnu irraa haa muramu kan jiru keessatti ibsa ba'e tokko ture. Ibsa san keessatti mootummaan Itoophiyaadha akka addunyaatti sadarkaa 2ffaarra jirti gargaarsa argachuudhaan miliyoona 900 ol yookiin biliyoonatti kan dhiyaatu waggatti argatti. San jechuun mootummaa amma Afgaanistaan tan warri Ameerikaa weeraree jiru tanaa ol argachaa jirti. Mee kana haa xiqqoo laallu. Maaliif karaa sadarkaa addunyaatti tokkoffaa qabeenya guddaa kanatti kennaa jira. Lammiileen Oromoodhaa kabiyyatana keessa jiru gibira kafala. Gibira kafalu tanarraa maalinni kun achi dhaqee uummata keenya miidha. Miidhaa keenya sana osoo beekanuuti warri Ameerikaadhaa gamas ilaalanii jechuudha rafaa diidaa ta'an. Sun maalii fi dantaa sekuuritii sanii walitti hidhaa? Dantaa sekuuritii sanitti illee walitti hidhaa ta'u damee yookiin birkii mootummaa Ameerikaarraa warra heera tumtoota legislative branch irratti hiree qabnutti fayyadamuudhaan bara 2016 waan eegalameen achi booda immoo February 2017 Representative Chris namni jedhamu namni kuni New Jersey irraa inni maalitti itti gaafatama dantaa Afrikaa irratti aangawaadha. Inni kun immoo bikka bu'aa New Jersey ti. Mootummaa dhufee dabraa Itoophiyaa bara 1980 irraa eegalii rakkoo biyya san keessa jirtu nama hedduu hubatu. Gaafa dargiin jirus eega mootummaan kun dhufees nama hubatu. Filannoo bara 2005 oggaa mootummaan Itoophiyaadhaa xiqqoo dirree dimokiraasii kana xiqqishoo qaawwa sii banu akkuma yaadattanitti magaalaa gurguddootti qinijjitu moo'ee ture. Moo'insa sasan diddaadhaan namoota meeqa magaalaa Finfinnee keessatti oggaa fixu booda rezoluushinii Itoophiyaa irratti gabbahuu yeroo san jalqabee ture jechuudha. Kan Oromoodhaa kan ammaa tan Oktoobar 2017 dhufe kuni specifically waa'ee Oromoo ammallee dhiitama mirga namaa kan Itoophiyaa keessatti yeroo dheeraadhaaf xalayaa irratti barreeffamee karaa state department'iitiin karaa dhaabbolee mirga namaatiif falmaniin. Karaa gamtaa Awurooppaatiin waan bahu kana rakkoo ummaan tana keessattuu uummanni Oromoodhaa dhiiga isaatiin addunyaa irratti mul'ise kana gargaaruu irratti kan gartee rezoluushinii kun gad dhufe. Akkuma yaadannoof nuuf ta'u akkuma nuti asirraa buqqaanee Waashintanitti damee mootummaa Ameerikaa karaa legislative yookiin heera murtuu kana firoonfannee rakkoo teenya tanaafillee rezoluushina kana gabbaasanitti mootummaan Itoophiyaatiis jila isaa qopheeffatee waan kana faalleessuu irratti dalaga. Irra dalaganiitu karaa Oktoobar barana bara 2017 eega wixineen kuni unanimously sagalee guutuudhaan sub-committee yookiin kan komitee dantaa alaa foreign affairs committee keessatti dabree vootiidhaaf kara filoorii yookiin kan filannoodhaaf ol dabre booda kaalendarii irra kaa'ame booda akka achirraa buqqaafamu godhame. Kunis maali? Nuti waan as keessa jiru kana hojiirra nu oolchina. Yoo isin nu kana dabarsitan taate walitti dhufeenya keenya keessattuu karaa sekuuritii irratti amma booda nuti ni laaffifna kan jiru Itoophiyaan warra Ameerikaa kana sossodaachiftuu eegaltee akkuma beektanitti Itoophiyaan
ergamtu isaaniiti Soomaaliyaa keessatti, Sudaan kibbaa keessatti waan dantaan Ameerikaa godhuu barbaaddu isaani ka gartee warroota tika isaanii keessa jiru bobbaasee waan Ameerikaan barbaaddu godhaa jiru. Haa ta'u immoo hayyee Oktoobar keessa wanni kun achirraa illee sosso'u namoonni kan Mike Kaufman Republican from state of Colorado waan kan akka waan isaa fudhatee keessattuu hawaasni Oromoo kan jiru irratti hojjechuudhaan akka waan isaa waan fudhatee jiruuf jecha irra cimee maalii fi wanni kuni asirraa ka'uu danda'e kan jiru ammaa tana qorachuu eegalan jechuudha. Tokkoffaa isarraa dhufee State Department irraa dhufee maalii fi Ameerikaa Itoophiyaan waan kuni akka hin dabarre barbaaddi sababa isaatiis akkumaan jee kanatti. Dubbiin deemtee House Majority Leader Kevin McCarthy bira dheeyte. Kevin McCarthy fa'aadhaa fi warri Mike Kaufman mee walitti dhufnee waan kana negotiate haa goonu kan jiruuni Washingtonitti deebiin keenya kan taate. Eenyu kana negotiate godheo dhaabbolee akkuma miidiyaa irratti argitanitti warroota Oromoo saba sablammii biraallee warra Itoophiyaa keessaa dhufe warroota Amaaraa beeyittoota warroota akkanaa kana waliin yaamaniiti rezoluushina kanarraa walitti godhan. Mee as keessa maaltu jira qabiyyeen isaa? Tokkoffaan maali? It condemns the killing of peaceful protesters and excessive use of force by Ethiopian security forces. Kun maal waggoota sadeen dabre kana Oromoon karaa nagayaatiin osoo mootummaa Itoophiyaadhaa qawwee ilaa funyaanitti hidhatee jiru kuni karaa command postiitiin agaazii biyya keessa erguudhaan osoo uummata Oromoo cafaqu karaa nagayaatiin mirga uumaan qabnu san kabajamu qaba jedheeti. Ibsachaa ture jechuudha. Keessattuu wooma constitution yookiin ta'an heera warra Itoophiyaan bara 1995 baaftee fi eeganaa fooyyessite kana wooma waraqaarra jiru sun haa hojiirra ooluu kan jiru Oromoon kaatee dubbiftee kaatee falmis seente eegala isaatis gaakkuma olaan bahinutti master planning jalqabe isaa haa ta'u malee. Waan waggaa 26 kana walqabatee uummanni Oromoodhaa gabrummaa hifate kana ifirraa dubbachaa galtee immoo kana irratti. Dooktar qabxiilee babbareedaadha kan kaasse garuu egaa guutummaatti yoo fudhanne dhimmi kun akka qabatamatti jijjiiramuuf yookiis immoo dhageettiinsaa akka ol ka'uudhaaf yookiis immoo akka hojiitti hiikamuudhaaf Oromoo akka dhuunfaattis ta'e akka gareetti akka waldaatti akka jaarmiyaatti jiranirraa maaltu eegama warra biyya keessaas gahee taphachuu yoo danda'u ta'e warreen biyyoota biroo jiraatan caalmaatti immoo warri Amerikaa isteetii garaagaraa keessa jiraatan maal gochuutti qabu isa kana gaafan kaasu fakkeenyaaf dhimmuma tibba kana deemtan baatii gara dhumaa isa darbe kana jechuudha majji keessa deemtan keessatti seneeterri haaraan kan saawus daakootaa joon tuun kan jedhamanillee dhimma kana keessatti qooda fudhataniiru kanneen akka maayik koofmaan ergachii deebi'anillee barreeffama tokko tokko gadhiisaatti jiru inni kun akka qabatamatti jijjiiramuudhaaf nama kamirraa maaltu eegama tarii isa kana irratti maal jettaa mee gabaabi naannuuf himiiti gara girmaatti haa darbu. Namni dura rezoluushina kana keessa waan jiru hubachuu qaba. Eega hubate immoo riisoorsii lafa jirtu sanitti gargaaramee akkamitti bikka bu'oota keenya dhiyaannee rakkoo keenya tana ibsinaa sanirrattu dalaguu qaba. Akka nam tokko ittis dalaguu dandeessaa, akka hawaasa ijaarametti illee dalaguu dandeessaa. Fakkeenya kan uu ta'u waan hedduu jira. Wanni as keessa jiru kana akkaan tokko yaalatti. Oromoo ajjechaan uummata nama nagayaan hiriira ba'uu irraa haa dhaabbatu kan jiru san jala muruun hedduu barbaachisaadha. Hoggaa waa'ee sanii dubbannu ammallee biyya Ameerikaa kana keessatti illee namni yoggaa qurama qabu freedom of assembly, freedom of protesting jiraachuun isaa is a fundamental right in America. Biyya sanatti illee waraqaa constitution warra Itoophiyaa irra ni jira. Hojiirra oolu qabaa jennee dubbachuu danda'u qabna. As keessa wanni jiru gaa yoo barbaachisaa ta'e irra deebinee wanna jenna. Mee namni maal godhu qaba kan jiru irratti tokkoffaa waan as keessa jiru baruun very very important. Lammaffaa eenyu bikka na bu'a? Hoggaa bikka bu'an immoo hoggaa warroonni bikka nama bu'ee jiru sun haala kamiiniin ani firoomfachuu danda'aa irratti bobba'udha. Fakkeenyaaf yommuu namni Washington bilbilee jiraatu ta'e hoggaa bilbilu
ani oromoda district yakana kana ke isan jira da hajan bilbilef tana jaani ogga himatan mali finamni kuni resolution kana degero kakabu walama irato be kuna dubar bachi to kofa ethiopia fi american bilateral relations walid fenyero era kabani kajo jala murani be kun barbachi sada garo a strong partner tawda motuman ethiopia akuma mandura goda turtetti itifufun dandes they cannot continue business as usual a stronger partner tawu kan dandesoni yo mirga dala nama kabaje yo sirni demokrasi chikeisat sirane namoni wa biyesan keisa juro akalami gututti imachu dandehe kanjo kunimo asirran timaleni chikalamnun suni mirga dala nama kan itajiru wan itajiru fjacha woni kun gilgalamu qaba kanjo ittihimani namota from fachune duwar bachisa amantan house resolutionin co-sponsors namat horbata mi torbaqal republicans and democrats woni kun is very important that we have both parties supporting this kaisa to maka akama my kafmani fi representative kitalesani at the drumman de manageran garo warodni aka Karen Bass of California, she's a Democrat, a very good friend of Susan Rice. Susan Rice akombeitani timotuma Ethiopia tiojin hayro cima qabachu turti aga warri Obama negede meboda chira sosot e Karen Bass intun wan Ethiopia womaisani timansa wan betu wan oromo kana bekun turre lamilen oromo da ka California jaratan itidiya chudan namakana rakko oromo beisani achibo da from fatani amma isi she is the co-sponsor akana kana dawata ti itidema yodeleine wanni kuni hire ti dabru da ga florida ti dabru qaba kaisatu woroni akka community jarame jurumo it has more weight oga community leaders itibarreisiani bikabwa hawasa kenyati rako kana fi sindufne oga jo ya ba collective weight collective voice sagale wayaban ummata kenya bra dabani dubashin fa kenya fa manu timnisota bikabota sadde qamna sadde tan kaisa nam torbatu co-sponsor gode ture namata ko qofar Colin Peterson of Nano Rochester kara meon jurukan amenkero namoni oromo kanano sanjiran oraka girma karfa kunama isin barban garu nuti washington titi demne minnesota kaisa su qofa afe mali kajo gargartu isa dubifne ture amma ne ingadda ka email nu walid de defne boda waadanu galani jiran so minnesota kaisa hundino ka co-sponsor godu retto jenne godaji rajechu akkan makana tiyo namni hundinu retto jete heddu gari na fakkat ayen dawato ta kenya qopin dawachat jirtan kun qopi adda haranis imme nu irretti fulle fanne jiru one house resolution ibatokof dikdemi sadet akasumammo witine seneti tikante senate resolution ibatokof jatami sadet retti turti doctor ofsa hasan akasumammo studio timo girma hasan wadin taisa tijirura imma kanaratti gain ilman romo biya baqate sajiran kesuma america akasumas kutale biya gadagara jiratan malta uqaba kesuma saba oromo biya kesetti lubusani warega tijirani qabeñ isani jala barbada tijiruf sagale tawdaf malgochu qamne sajiruratti kanu dubacha tijiru marega isinis nuwadin tura isinin jenna megirma doctor opsan qaptile gargara kasira kesuma imikun akadageti dagawuf qabatuf yokis mo fudata margatuf gain ilman oromo sarakat umfada kae hanga gareti yokis waldat yokis jarmiat gudata u kasir me isakan rat atille wan am tufi yokis mo wan dabar sit yokabat woni dabar su gudane namni kenna hirya sabar bachis hirya jechun ullaqamna ichullente ne hirya qabani nuto hirya bakuji tikamna wonna jiru uga bafne nama sher godun to kuji kenna to qaba enyuma makena urumu makena hewun dirqa makena latfakata garbrachin gar house resolution kana hu gudemne namoni addada akuma jenne wurakanin wura seratum tota america kanin qunnamani jiran isanu hiriya wura ethiopia katuran jala asdeb aniran mali asdeb an kajedulle lalukam tokufa namoni redda laga jiran
lama faamootu wan isaan dalagan kanalle baranii jiran guutumaan guututti. Sadaffaa faamootu nuu akkaataa nuu itti kalaahaa jirru amma namni Oromoo du'aa jira, Itoophiyaa keessa akkana ta'aa jira qofaa miti. Ameerikaan kan dhaabatteef walqixxummaa namaatiif walqixxummaa yookaan argitee dimokiraasii gavarmentii dimokiraatawaa qabaachuuf wanni akkasii akkasii dhaabate. Kan Itoophiyaa kun mootummaa dimokiraataa miti. Mootummaa dimokiraataa hin taane, mootummaa gita bittaa, mootummaa uummataan hin filamne, mootummaa ammootu aan uummataan filame 100% jedhee 100% victory yookaan mootu aan injifataa irraa dhumaati jedhee kan lafa kaayate. Kun addunyaa irra hin jiru. Waan addunyaa irra hin jirre waan dhala ta'e akkamitti deeggarta ati mee ati na bakka buuta yoo ansi gaafadhe kun value Ameerikaati. Seerri Ameerikaa kana ta'a. Jennee gaafanne yoo gaafanne oh no akkasii miti nu akkanaan beenna oh okay ati waan fi beettu yookaan Virginia kan kee hin beettaa garasiin kana dhageetteerta kuni akka nama tokkootitti akka nama Ameerikaatitti akka nama Oromoo fi Oromiyaa irraa baheetitti kana dhagahamu kana ka beeku kana Virginia kenna kana kana beekaa murtii irra gahaa ummata argitee sagalee hin qabne sagalee ta'uudhaaf as jira kun value Ameerikaati. Seerri Ameerikaa illee kana naa kenna. Seera Ameerikaati fayyadamnee itti deemaa jirra jecha ammaa ta'a akkaataa itti deemaa jirru seeruma Ameerikaan nuu lafa keette isuma fayyadamnee tarkaanfataa irra jecha. Isaan seeraan ala hoo deeman boru gaafachuu dandeenya namoota kanneen hadheen gad bira deemnee miti hin deeggarree miti rakkinni biyya keenya irratti gahaa jiraanti boru rakkinni sun rakkinni Ameerikaati illee akka ta'etti hubachiifnee jirra. Rakkinna kanaaf itti gaafatamummaan see. Warra jenneentu jira warra seenataraallee bira deemne rakkina kana ammootu oolchuudhaaf yoo gargaarte ati akka nama Ameerikaa gargaare dhala namaa gargaarte personaalii goone kun mootummaa gita bittaaf mootummaa nama ajjeesee ilma ajjeesee haadha irra taa'e jiru mootummaa nama miliyoonaan lakkaa'amu buqqise ammootu gargaarsa malee. Gargaarsa dhabsiisee namoota gargaarsa isaanii fidullee warra dhoofne nama akkanaa gargaartaati jennee oguu gaafannuun isaanuu hin diqqisiifatan akkanaa waa beekanii jiran jecha waan duraa irra kan duratti dubbatte South Dakota representative itti dabalamteerti Kiristii tan jedhamtu kan biraan mootu nama Kintaakii warri Kintaakii waajib dalagaa ture. Warra komunitiin Kintaakii akkasi dalaguun murteessaadha. Nama isaanii bakka bu'aa isaanii balbal isaanii rukutanii nuu wajjin deemnee argitee wajjin deemnee akkanatti waan akkanaatu jira wanni akkanaa ta'uu hin qabu kan jedhu hubachiifnee jirra. Seeta biraatti illee namoonni biraa komunitiin adda addaa bakkuma jiranitti huma danda'an haa godhan dhaqanii ofiisa dirqama wal gochuu hin qaban bilbilu. Wanni akkanaa waan akkanaatti jira sappoortu godhi rakkinni akkanaatti jira nu as biyya nagaa jiraan cinqabnee jiraataa irra garuu faamiliin keenya akka malee hubatamee akka malee miidhaa addaatu irra gahaa jira wanna ilma namaa dhala namaa irra gahaa jira yoo ofiillee dadhabdan ijoollee keessan bilbilchiisa abbaan kiyya cinqamee jira mucattiin takka warzingtonitti fakkii guddaa taate biyya kana keessatti maqaa isii caaltu jedhamti barsiiftuu isiitiin. An cinqi mana kiyya cinqi keessa jiraadhaa jette maal taate faamiliin kiyya achitti Itoophiyaa keessa ajjeefamee jira achi namni heddu gara iskuula isii san dhufanii waa'ee isii baranii rakkina kanaafillee qarqaarsa nu gochuudhaaf tumsanii jiran wanni xiqqoon waa guddoo fiduu dandeette haala kanaan itti fufuu qabna haala kanaan irratti hirmaachuu qabna hoba dandeenyeen. Malee cadhifnee taa'uun nu Oromoodhaa ebelu dalagaa jira ebelu dalagaan jiru sun nu baasu. Haa ta'u Girma waan ati kaaste kanarratti amma yoo fudhanne fakkeenyaaf qabxiilee babbareedoodha kan isin kaastan lamaan keessaniyyuu. Mee dhimma kanarratti tarii hariiroon isin waldaalee hawaasa Oromoo biroo waliin qabdan maal fakkaata ati asii Minnesotaarraati amma Oromiyaa xiqqoo jedhamee maqaan kan itti moggaafame. Dooktar Obsaanis akkasii yogguu achi deemtanis bal'inaan isintu argama. Hariiroon isin waldaalee hawaasa Oromoo biroo waliin qabdaniiti hojii fakkeenyummaa qoodaa jirtan maal fakkaata isa kana gaafan jedhu
kanina karoge yid ajiru kanina kajar miad ajiru namoni gara gara ajiru ega isan kun mal gochu qabu isajedu kanaratti kastanitu garu hariro isin qabdan mal fakkata me fakkenya kanaka denver colorado ra kanaka representative isanita ani mike hoffman kastanitu asimo kanaka kate elsempa kastanitu namota kentakis kastanitu washington dc nis atlanta nis washington seattle is warren kun kun gei qabat hato isa kana rat hariron isin qabla mal fakkata america ke sitiste warra europa mo gamta europa yo ke simo parlama biye sana i barange sa jiren wali hariro gari qabna fakkena nama oromo yo kamoto oromo community addadda bi addadda rajiren hinjiren heddutu jira jal qabrat garana oromo community soddomi saddetu tirmate amma haga singa wodi yo kana gawu abu no manu gawu abu ni namon ite ta ehin dufne male tam si gahe ni jira nam hunda wor nam hunda even wor political party katan da ba political daddale wa mi chugo me fijira ka argamen le hinjiran yo ka video rat wonna ras bani wa anje ni male ka argamen le ni jiru kan bro amotu namon ni fakken afka Germani senani gegeestu fajira advocacy for oromo advocacy alliance kajira mulle jiran namoni sunin li argamani jiran bakasanit kanaje chumali wamiche godamef wamiche kanara tirmata ni jiran wamiche namahun dayu akagahuti televizina kanata e kabrobrata e radio nta e tam sadabar sine namni awati hago hata umale namni acira kemotu wajab dalage gal hagana kan ganama sa'a turbat e galle haga halkan sa'a turba acike na nafur jetta kana ka gone malifi wo madan de nugo dudaf namoni gafa dura ba ate behelle e duga sagale buddada amma su dobe garira e garira isana fani fa motu wonni dalagam qabu hafe jira bada hafe nat fakkat garu oto argamani ba e garitor guyansun guyase na qabesa ayye tole doctor kalletti dan garaketti debeera gaathima wal fakkatun sigafadda ega yero toko toko namoni sababa dies isakana ratti tari doctor opsa hasan maljidalata ati oge safayati ogumma hojjettu ratti dabalatammo dimma sabake sojjetta baresa wal dawas oromo taun cinatti halmo wal fakkatun immo gama advocacy yo kisimo diplomacy kanarattis badinani yero ke dabarsita inni kuna kamitti sif danda ama isakananis mutanno namota broad af qoddiyo qabatte halmo wal fakkatun immo akka wal dawas oromo hariron wal dale bro america ke seste adde europa africa ke sejira walin qabdan mal fakkata gar asia kanas jechu koti aye galat mi namni ga yaro man jiruta na ubachu ne duwar ba ci sada oromo sara crossroad very critical sena oromo kai satti yaro ntuni yaro murte situ yaro bi motuma na manyata amadi demi torba arko ta gabrum ma da motu oromo rafi e sankofa miti lafe yokin lafatenya lafe lafe yechu lafe da lafaranu bukase oromma kenya namni beite la fada be enyuma sada be motumma hagastak biyetenye kaysatti ummata kenye juru dipi se kanatu ummani kenye mo lakki arkan kaninu sabonuma noromot dagage jira kunun dinu waliddufe qabso walidda abata wogota sadien kanagode yaro tanatti ya namni ya min salla e gachun kabu amma girma nakka dubbatetti agadan demet kara midiyati labsi gaddifame namni labsalle gachun kabu kaysatu wan oromo laj surat wanni addagoda tari namni qorroso data tan tiga oromiya dufne nano washington ifi karan sunni kakkabanawa amalle hirira mitikan nuti labsine wanni kuni oromo at the capital capital hill day yachun oromon guya tokko filamen washington debarsitu sani bikkibuota saani tiwajin firumma jirtu cimsite haajaanu tiqamnu tan akka bikka galmaan geenyu fi kallabsi behe labsa sanirratti namni akka namtokketti odufelle akka garetti oradufe akka awaasatti oradufe hundaawni galatun fanna organi galatun fanna jannu maalif yowalin dhaabbanne afaan tokkoon waan kanarra qabsoyne waalla fajiru kanalle bikkaan geenye tatana olille oromo dhaaf tataraaru dandeenye oromo qofaa miti sabaasam lammiin warra itoophiyaa dhaa
keessattu warri amaara achi dhufanii oromo wajjin akka gurmuutti wajji dhaabbannee waan kana gaggeessaa ture. Haa ta'u immoo ka biyya keessatti itti dhiigaa jiruu fi dura dursee akka liidarshippii ka fudhatee deemuu qabu oromo. Kan maltuun illee oromo yeroon ta'a oromooti ammaan kanatti. Yeroo kanatti manatti hafuuni kara tokkooni tarii sababa adda addaatu waan ta'eetu. Akkan taa'ee ilaalutti hoggaa uummatuma faranjii tokko dubbifne mootummaa tokkorraa dubbifne akka mootummaan Ameerikaa guutuun waa'ee Oromoo dubbattee murtiirra geessu nama fakkaata. April 19 namni akkasi buqqee hoggaa dhufee marsaa galma koongirasii keessattuu biriifingii achitti ta'e irratti akkasitti hirmaatee buqqee aadaa uffatee maaltu maalti haga jaansanitti lafa sossoose san guyyuma sanitti falli Oromoo kan dhufu sana lakki. We are in the long haul. Karaa dheeraadha kan nuti qaxxaamuruu ta'e. Kan ammoo ka gabaabsu qabsoo biyya keessa jirtu san. Nuti ala kanarraa ni tinnifnaafi ammallee Oromoon akka dhugaa jirtu qabdu. Uummata kana ni himna. Mootummaan Ameerikaallee dantaa isaan Afrikaa fi keessattuu Itoophiyaarraa qaban kuni dhugaadha. Itoophiyaan bikka tarsimoo jirti. Uummanni Oromoo immoo. Itoophiyaa keessatti uummata bika olaanaa qabu har'a haa cuucamu malee kana keessaa gaafa bahe dantaa isaa nama kabachiifachuu qabu yoo tahee garee kan laaltan taate immoo walitti dhufeenya mootummaa Itoophiyaa wajjin qabdan kana gilgaaluun yeroo har'aan tana osoo hin ta'in fuula duraaf isin gargaara kan jiru akkuma reefu girmaan dubbate sanatti ittiin hedduu barbaachisa. Qabxiilee kaastii keessatti. Waan ifa ta'u kan hin barbaadu fakkeenyaaf wayita isin Washington DC turtanitti nuni sagantaa oolmaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork irratti keessumaa pirezidaantii waldaa hawaasa Oromoo Minnesota kan ta'an obbo Tashitee Waaqoo akkasuma immoo nama pirezidaantii taate dhimma advokeesii kan irratti jechuudha keessumaa seenaa jimjimoo waliin turtii taasisneerra. Dhimma sana irratti garuu sabaa himaalee irratti waan argaatti turre lakkoofsi namoota iddoo sanatti qooda fudhatanii. Xiqqaa ta'uusaa waan akkasii hin taajjamna jechuun marsaalee hawaasummaa irratti bal'inaan argaatti ture waan ta'eef inni kun maarraa madde maaltus ta'uu qaba jettee dhaamta kalma Oromoo tokkottati. Akkuma harreef jetti guyyaa tokkochi dhaabbanneef furmaanni keenya dhufuu beekuun hedduu barbaachisa. Wanni kun dhawataan deema it's a process haala kana keessa dabruun hedduu barbaachisaadha. Maaliif akka namni hafegaa akkuma harreef jenne ibsi gadhiifame namni ni dhagayaa tarii wanni biyya keessatti. Uummanni lafarraa buqqee jiru kanatti namniinis dirmachuu jira karaa maallaqaatiin nama alaalarraa dhufeellee dhiis namoonni naannoo Washington DC'tu yoo kan gabba'u ta'e koongireesii sanii sossoosa ture. Agartee achittuu warrummaa Washington DC keessa jiruu gabba'u akka gaaritti gadi hin baane. Waan fuula dura hariiroo keenya cimsuudhaan irratti dalaguu qabu. Immoo firiin achi jalaa arkannee hoo maali? Akkuma reefu jennetti. Closed door negotiation waa'ee resolution kanatti kana keessa jiru amma fakkeenyaaf waa'ee anti-terrorism law ammallee warroota hidhame kana gadhiisisuu irratti amma kanuma immoo har'a Iskandar Niggaafaan akka gadhiifaman dubbatamanii turanii Profeesar Maraaraa Guddinaa faana hoggaa gadhiifaman namoonni kuma meeqaatu isa duubaa hafe namoonni kunillee gadhiifamu qabanii kan jiru iddoo negotiationaa kanatti. Kan ture maali UN Commissioner Rapporteur akkuma beekamutti gamtaan Awurooppaa akka independent investigation by the UN akka ta'u gaafachaa ture ammoo warri Ameerikaalleen as keessatti resolution kana keessa ni gaafate. Yeroo Kevin McCarthy hojii wal gahan namni UN kunis achi ture jechuudha. Guyyaan kan nameef mootummaa Itoophiyaatiin February dhumarratti yoo waanni asirra jiru hundinuu hojiirra oolle akka. Resolution kun vote dhiyaatu. This is a significant achievement for Oromo. Namoonni haagi dhufe sunu kan mana taa'ee maas waan hojjetee akka wanni kun sagalee dila kan argattu ko godhe it's not necessarily the number it's actually the product kan hin jechuu barbaadu. Kun ammallee briefing lammaffaadha waajjiraan kiitaalessan irratti hojjetanii namooti expert ta'an. Felix Horn of Human Rights Watch, Anura Mattel of Auckland Institute. Namoonni kun dhufanii achirratti testify godhanii turanii
sammale akka community ti oromo rice botashite tedros namni community amararra amalle nama somale namni somale sokora kana no gaden radu fellen achirati dufe akasiti haswe e rakote nyitana namoni chitran staffota wojjetota warra heera murtu america ti name hedduta chidufe chiti achira la la tur e wanne kunun dinu oji nama bonsu to wojjetan immo kun fi tabawuda akka nama nama shantamina chi achi turre fagato ganam shantamina chi turre sanimti namni kuma